Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya qophii keenya har'aatiin sirboota afaan Oromoo weellistoota dubaraa sirbamanii YouTube irratti galakkisamuun ilaalcha guddaa argatan 10 kan waliin ilaallu ta'a. Turtii gaarii. Warri keenya warra dhugaa leellisuudha, balli keenya sirna gadaa deebisuudha. Sadarkaa 10ffaa irratti sirbi argannu sirba Faaxee Anniyaa Ati Kiyyaa jedhudha. Sirbi kun waggaa 3 dura YouTube chaanaalii Minnoo Shawaa irratti kan galakkisame yommuu ta'u, hanga har'aattis ilaalcha miiliyoona 1.4 argachuu danda'eera. Sadarkaa 9ffaa irratti sirbi argannu sirba Muluu Baqqalaa Qalbii Koo jedhudha. Sirbi kun waggaa 10 dura YouTube chaanaalii Oro MP3 irratti kan galakkisame yommuu ta'u, hanga har'aattis ilaalcha miiliyoona 1.4 argachuu danda'eera. Sadarkaa 8ffaa irratti sirbi argannu sirba Nasraa Yusuuf Wallaale Malakoo jedhudha. Sirbi kun waggaa 7 dura YouTube chaanaalii Oro MP3 irratti kan galakkisame yommuu ta'u, hanga har'aattis ilaalcha miiliyoona 1.7 argachuu danda'eera. Yaa jaranaa Wallaale Malakoo babal'eessee deemee mamalakoo. Sadarkaa 7ffaa irratti sirbi argannu sirba Eelsaa Nugusee Gaagura Koo jedhudha. Sirbi kun waggaa 4 dura Minnoo Shawaa irratti kan galakkisame yommuu ta'u, hanga har'aattis ilaalcha miiliyoona 1.9 argachuu danda'eera. Sadarkaa 6ffaa irratti sirbi argannu sirba Daangaa Qananii Shillimii jedhudha. Sirbi kun ji'a 6 dura Vision Entertainment irratti kan galakkisame yommuu ta'u, hanga har'aattis ilaalcha miiliyoona 2.1 argachuu danda'eera. Sadarkaa 5ffaa irratti sirbi argannu sirba Natsaannat Sultaan Gurbayyoo jedhudha. Sirbi kun ji'a 10 dura YouTube chaanaalii Zaaraa Yeenyaa irratti kan galakkisame yommuu ta'u, hanga har'aattis ilaalcha miiliyoona 2.4 argachuu danda'eera. Sadarkaa 4ffaa irratti sirbi argannu sirba Salaam Alamaayyoo Milkii Koo jedhudha. Sirbi kun waggaa 4 dura Oro MP3 irratti kan galakkisame yommuu ta'u, hanga har'aattis ilaalcha miiliyoona 3.1 argachuu danda'eera. Yaade harmeetoo na kottu dafeetii otoo hafifiktuu aduu sitti lixxii. Sadarkaa 3ffaa irratti sirbi argannu sirba Margituu Warqinaa Amma Yeroon jedhudha. Sirbi kun waggaa 3 dura Hope Entertainment irratti kan galakkisame yommuu ta'u, hanga har'aattis ilaalcha miiliyoona 4.1 argachuu danda'eera. Sadarkaa 2ffaa irratti sirbi argannu sirba Eelsaa Nugusee Tuulamarraan jedhudha. Sirbi kun waggaa 5 dura Minnoo Shawaa irratti kan galakkisame yommuu ta'u, hanga har'aattis ilaalcha miiliyoona 6.2 argachuu danda'eera. Weellistoota dubartootaa sirbamanii sirboota afaan Oromoo YouTube irratti galakkisaman keessaa sadarkaa 1ffaa irratti sirbi argamu sirba Margituu Warqinaa Obomboleettii jedhudha. Sirbi kun waggaa 1 dura Naahom Records irratti kan galakkisame yommuu ta'u, hanga har'aattis ilaalcha miiliyoona 7.2 argachuu danda'eera. Walumaa galatti weellistoota keenya sirboota afaan Oromoo sirban YouTube keessa seenuun isaan akka jajjabeessinu dhaamsa keenya dabarsaa qophii keenya har'aa asuma irratti goolabna. Hanga qophii haaraatiin walitti deebinutti nagaatti.
kommee sitta maramaa kommee